ጠይቃት ማሪ ይቅርታ ጠይቃት ወይ ልንገራት አፈርኩኝ ወላሂ ወይ ዱዲሽ ስትበላ ዳገፈት ጋፋቲ ዱፍቴ ማለት ዱፍቴ ነፉኔ ወዲን ቀበጅነ ኡፈታና ተቆ ወዲን ወጀቺ ፈርኔ ከዛን እሺ ብራ ደቃ ኡፈተ ጋፈሰነ ሞ ጋፈመ ወዲን ወጀቺ ፈርኔ ዮም ቱሪጃ እርገሰኒ ሜ እርገሰኒ ጋፈ ድራ ኡፈተ ሞ ያተነጀቺ ከንከ ኡፈታ አናታ ተቆ ጂሲ ፈኔት ኡፈታ አዳ አንስላውማ ፍረዴ አያነ ህንከበኘ تبالنا أنا ليه خلاص ما أنا سنطف جد ما أنا سنكوتنا جاينا وامن كنا والله كنا ما أنا سنطف بقى كنا نجري نجيب بسيسة دوغارا وقتا كنا أرجع سمعت تجري أفي كذان قافة درا ترجسني يفسر كانوا جالسين كذان إشي برا دك أنجري أتمنى تروحي مكينة في دمتي ما أنا فوتي عن دمتي أتي إن دمتي تي إن دمتي أتمنى بقول ما مثلا نجت بيك شيء نان لولتي لولا نتكاستي نان دمتي إن دمتي خلاص يا إمتى ኢሰኔ ጋፋ እሺ ወለደ ተመነ ከጋፋ ቀኛ አለች ማማ ይቅርታ ብለኛለች መጀመሪያ ውዴ ይቅርታ ወላሂ ችግር የለውም ማማዬ አላህ ነው ቁርባ ያረ ችግር የለውም እኛ ሰው ልጅ ነው ያራ ችግር የለውም ማማ አመሰግናለሁ አትሄጂም ቤት ሁሉ ተቆራርፈን ታስታውሻለሽ በሳላት እጅሽ ክላስ ገባው ጊዜ እንዴ ተቀያይራም ተበር ቆረብ فكما دقين بولتو وامبرا فكاتنا فكات بيتا يروسان يعني ይቅርታ የተቀበለሻላ አረ ችግር ማን አንተቀበልሽ እንዴ ችግር እኔ አሁን ቢሆን ሰጥሽ ነበርኩኝ ውዴ አሁን ቢሆን ሰጥሽ ነበርኩኝ አሁን ሰጥሻለሁ አሁን ሰጥሻለሁ ልትይኝ والله amma yaada qabdan dubbadhaa too nama galchina nama baay'ee nu daawwataa jira waan ta'eef masii እኛ አሁን ብዙ ሰዎች ያዩ ስለሆነ ነገር እናወራ አሪፍ መልዕክት ታሳላልፍ መሲ እሺ ለተኛ ማለት መሐመድ አብዱ ረሱላህ እኔ መልእክቴ ምን በቃ ማሪ እኔ እኮ መልእክቴን አስተላልፌያለሁ በቃ እኔ የፈለኩትን እምነት የመከተል መብት አለኝ እናንተን እስካለካው ድረስ አትንኩኝ ከነካችሁኝ ግን እኔ ደግሞ ታቁኛላችሁ ያኔ እኔ ማንንም አልፈራም ከፈጣሪ ከፈጠረኝ ፈጣሪ ውጪ ማለት ነው እና እኔ የፈለኩትን እምነት ልከተል እናንተን አለካው እስካሁን ወጥቼም ያወራሁት ነገር የለም ይሄ ንኪኝ ነይና ነካኪን ነው በቃ ይሆናል አይደል ነካኪን ካልሆነ በስተቀር እኔ ሳልናገር አንተንፈስ ሳልን እንኳን እንዴ ሆነች እኮ እኛ ጋር እኮ የሚያስጠላ ነገር አላት እኮ በየቦታው ላይፍ ከፍታችሁ ማለት ነው ኢንሻአላህ በአለም የሚያስጠላ ነገር እናንተ ጋር ይኖረኝ ወደ ኋላ አልመለስም ወላሂ ማንንም ወደ ኋላ የሚመልሰኝ ሰው የለም እና ያበረታታችሁኝ ነው ከነካችሁኝ ግን ያው ነክቶ ምንድነው የሚባለው ተረታረና እኔ እንኳን ለእናንተ አይደለም ዛሬ ላመንኩበት እስልምና እንኳን ብዙ ነገር ሳደርግ ነበር አይታችሁኛል እነሱን እንኳን አልፈራውም ሳውዲ ላይ ቁጭ ብዬ ነበር እንደዛ አንተ ሲላቸው የነበረውና እንኳን እናንተን አይደለም ሊላችሁ ፈልጌ ነው ስለዚህ ምንም የምታመጡኝ ነገር የለም የምታረጉት ነገር የለም አትንጫጩ ተልባ ብንጫጫ በአንድ ሞቆ እና እንደዛ ነው በቃ መልእክቴ ይሄ ነው ከና ሰው አስገቢ ችግር የለም ከዚህ በላይ ብዙ ማውራት አልፈልግም ካለ ዱዓይ ሲፋ ጎዱ ኡስታዝ ባዬ ከበጁ በገረብ እስላም ማሲ ከነ ማሻአላህ ሄዱ ገመኔ ጅራ ማሻአላህ ዱሪ ራካተን ሲቤካኒ ዱሩ ራካቲያቲ ነማ ጭምቱዳ አመንታሲ ይረትሌ ነማ ጀብዱዳ ነማ አመንታን ከየኩን ዱጋዳ ጀዴ ነማ አመንታ ሳቲ ፈልማቱ ሌዳ ነምኒ yeroo achi turellee namni yoo jabaa ta'e gaafaa dhufellee numa jabaata namni nabi rabbi alayhi salatu wassalam khiyaaruhum fil jahiliyyati khiyaaruhum fil islam jedhan namni achittillee nama jabaa ture namni achirrattillee amantaa ofii jaallatu amantaa isaarratti jabaa ta'e gaafaa rabbii isaatii wal baree rabbii tokkicha qabatee jedhee amantaa isaarrattillee jabaataa jedhan nama cimaa ta'a jedhan kanaafuu jennaan maashaallah ati durumaanuu jabduudha ammallee kanarra immoo jabaattee cimtee amantaa kan kee barattee namoota kaanillee akka barsiistu abdii qabna baga rabbiin si filate rabbiin nama filachuun carraa qabaachuudha rabbiin abbaa barbaade filata abbaa jaallate qajeelcha
Islaamummaan kun waan namni ofiisaatii qabatu osoo hin taane waan rabbiin abbaa barbaadeef abbaa filateef kennuudha. Rabbiin immoo amantaa qajeelaa amantaa sirrii tokkichummaa isaa nama beeksisuun kun carraa guddaadha. Alhamdulillah rabbil aalamiin. Nama hunda keessaa si filatee islaamummaa si kennuunsaa islaamummaa si badhaasuunsaa yeroo isaa eegeeti. Rabbiin gaafa ofii murteesse malee gaafa namni jedheen ta'u. Namni shahaadaa qabatte jedhee si yaadeen jiru. Garuu immoo hojiin rabbii immoo alhamdulillah rabbil aalamiin waan ajaa'ibaati. Karaa namni itti yaade osoo hin taane karaa ofii fedheeni kan rabbii nama qajeelchu. Warra hafan illee rabbii naa qajeelchu. Rabbiin daandii dhugaa isaaniitti agarsiisu dhugaa dubbachuudhaaf namni chaalenjii hedduu keessa darbeeti kan dhugaa hubatu. Akka qalliitti miti akka laafaatti miti dhugaan akka itti namaa ifu akka qalliitti miti. Erga namaa ife immoo ammas immoo qeebaluun dhugaa sana qeebaluun illee ammas qormaata guddaa barbaada. Waa hedduu jira. Hiriyootaan jibbamuu jira, maatiidhaan jibbamuu jira, waan garaagaraa jira, qabeenya dhabuu jira. Dhugaa fudhachuun aarsaa guddaa nama kaffalchiisa. Rabbiin si haa jabeessu, rabbii si haa gargaaru, obsa siif haa kennu. Namni gaafa dhugaa qabatu, namni gaafa waan dhugaa tokko, waan cimaa tokko gaafa argatu ni hinaafamaa, ni arrabsamaa, waan barbaadame jedhaman. Ati garuu jechoota namaatiif wantoota namni siin jedhu hundaafiyyuu akka nama hin dhageenye ta'eeti. Akka nama hin dhageenye deebii takka illee ittiin kenninaati. Namni waan barbaade haa jedhu waan barbaade yoo siin jedhe siin dabalu siin hir'isu jechi namaa jechuma namaatti waa takka illee ati amantuma kan kee qabatte kan irratti jajjabaachuu barachuu irratti gad dhaabbachuudha dhaamsinu sii dhaamnu maaliif jennaan namni gaafa jabaatee jedhe gaafa cimee jedhe namni arrabsee waan barbaade jedhee dadhabee dhiisa malee waa tokko gochuu hin danda'u jechuudha. Isa kanaafuu baga rabbiin si filatee baga rabbiin si milkeesse. Wanti kaleessaa rabbiin si dhiisee jira waan kaleessa darbe waan duraan keessa turte hunda isaa rabbiin si dhiisee jira. Nabii Rabbii alayhi salaatu wassalaam al-islaamu tahdimu maa qabla. Namni tokko gaafa islaamummaa dhufe gaafa amantii rabbiitiin wal baree jedhe gaafa tokkichummaa rabbii qabatee jedhe waan kaleessa keessa ture maasiyaa yookaan immoo cubbuu dalagaa ture wantoonni garaagaraa hundi isaa yoo ni dhiifamaaf akka nama garaa haadhaatii bahee taa'aa jiran akka nama qulqulluu hadha dhalateeti jechuudha. Kanaafuu ati waan duraan dabarsite hunda isaa rabbiin siif dhiisee jira. Jajjabaadhu hunda keenya irra caaltaadha amma cubbuun qabdu alhamdulillah rabbil alamin rabbiin si dhiisee jira waan kana achi dalagdu yoo ta'e malee waan duraanii rabbiin si dhiisee jira alhamdulillah rabbil alamin nuuf illee du'aa godhi baga rabbiin si filate baga rabbiin si milkeesse kan dhumaa ammoo wantan si dhaamu islaamummaan maatii kan keetti isa durii caalaa akka tola ooltu isa durii caalaa maatii kan kee akka kabajju jira islaamummaan si ajaja islaamummaan maatii kan kee jibbisee hin jedhu maatii kan keetti tola hin waliisiin jedhu maatii kan kee kaddamachuu maatii kan kee tajaajiluu maatii kan kee gargaaruu inumaa si ajaja islaamummaan jechuun akka maatii kan keetti tola ooltu akka maatii kan kee gargaartu akka maatii kan kee jabeeffattu maatii kan keetti akka tola ooltu naamusa islaamummaa akka jirrillee sirratti arganis amantii kana jaalatan gochuu qabda maleeti maatii kan kee jitti jallachuu islaamummaan sin ajaju jecha akkasii maatii kan kee jabeeffadhu maatii kan kee tajaajili islaamummaan gaafa jirri amantaa kanarraa deebi'i siin jedhan qofittee ittiin hin bultu amantaa kanarraa deebi'i amantaa kana dhiisi rabbitti kafari yoo siin jedhan qofittee hin dhageessu malee waan biraa ittiif ajajamta waan biraa isaan kaddamuu isaan tajaajilu isaan tola ooluu rabbiin si ajajee jira jechuudha. Isa kanaafuu maatiin haqa sirraa qabu abbaan kan kee haati kan kee abbaan kan kee illee hin boqotan jechuudha gaheetan jira rabbiin sabrii siif kennu warra hafan immoo rabbiin siif qajeelchu hunda isaanii rabbiin siif qajeelchu isaaniif tola oolii siin jechuu barbaada akkasidha jajjabaadhu amantaan islaamummaa amantaa dhalootaati amantaa uumamaati amantaa fixraati guyyaa keessa namni nama jijjiira malee nabii rabbiin quraana keessatti suuraa ruum boqonnaa 30 lakkoofsa 30 irratti rabbiin islaamummaa irratti akka nama uumu ilma namaa guutuu kana amantaa dhalootaa amantaa jalqabaa amantaa uumamaa irratti kan rabbiin nama uumu islaamummaa jechuun rabbiif ajajamuudha rabbii tokkichaaf ajajamuudha tolee jechuudha isa biratti waa biraa qabanii waa biraa gabbaruu dhiisuudha isa tokkicha isa ardiif samii uume qofa gabbaruudha malee waa biraa miti islaamummaa kana immoo waan haaraa nabi Muhammad fidan miti waan nabiyoonni guutuun irratti ergamanidha nabiyoonni guutuun isaanii waan barsiisaa turanidha malee akka namoonni gariin hubatan sana miti namoonni gariin waan nabi Muhammad alayhi salaatu wasalaam jalqaban faatti fakkaata akkas miti kun ilaalcha dogoggoraati nabi Muhammad alayhi salaatu wasalaam nabiyyi xumuraati malee nama islaamummaa jalqabe miti nabiyyoota rabbiin erge keessaa isaan kan xumuraati kan macarrashaati
nabiyyoonni guutuun isaanii islaamummaa barsiisan tokkichummaa rabbii barsiisan malee waa biraa miti amantaa haaraa amantaa biraa osoo hin taane amantuma islaamummaa barsiisanii amantaa nabiyyootaa qabachuun kan kee immoo carraa guddaadha. Alhamdulillah rabbil aalamiin jajjabaadhu gadhaabbadhu baradhu hiriyoonni kan keellee si wajjin jiranii kan akka kennaafaa kan akkasuma yaafaa maashaallah. Islaamummaan deebisee isin walitti isin firoomse islaamummaan namoota duraan adda bahee jedhe deebisee wal jaallachiisa walitti firoomsa. Alhamdulillah rabbil aalamiin tolina islaamummaa keessaa tokko kanadha. Muslimni obboleewwani faranjii haa ta'u Afrikaa haa ta'u gurraacha haa ta'u diimaa haa ta'u hundi isaatu obboleewwani jechaan. Yoo rakkate wajjin rakkataa yoo gadde wajjin gaddaa yoo gammade illee wajjin gammadaa. Maaliif jenna rabbiin quraana keessatti innamal mu'minuuna ikhwa mu'mintoonni warri amanan warri rabbitti amanan warri tokkichummaa rabbii qabatan hundi isaaniitu obboleewwani. Ati obboleettii keenya rakkinni kan kee rakkina keenya gammachuun kan kee gammachuu keenya muslima guutuudhaaf obbolaadhaati jechuudha. Akkasii jajjabaadhu cimii baradhu islaamummaa baradhu. Islaamummaa yoo barattee jette yoo cimtee jette yoo jabaattee jette nama biraatii illee fakkeenya taatee namni biraa illee akka ummaa baratuuf akka tokkichummaa rabbiitiif wal baruuf sababa ta'uu dandeessa waan ta'eef deebitee nama biraa barsiisuu dandeessa waan ta'eef ati jechoota namni siin jedhan dhiiftee qajeeluma akka rabbiin isaan qajeelchu du'aa'ee godhaa amantaa kan kee immoo barachuu gajjabaachuu sii dhaamna jajjabaadhuu siin jechuu barbaada. Carraanaa kennuu keessaniif galatooma. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.